Warra akkasitti tanaan milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra diin kanarraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Kasiree diinirraa darbamees jahannamni as hin dhaabbatu laala. Tana jala muraa beekadha. Siree diinirraa. Wanni dhufeef madaalli kun ilma namaa kana adda baasu gaarii badaa isaa osoo addunyaarra jiru namni hundinuu lubbuun takkalleenu gaafa du'aa deemtu san osoo ruuhiin irraan baane duratti bootaa isii agarsiifamtee taan gammadaa taan baaragaa deemti laala. Saniif Rabbiin wamaa amilat min suu'in tawaddu law anna baynahaa wa baynahu amadan ba'iidaa. Hamtuulee dalage ilmi namaa osoo isaa fi hujii isaa tan jidduu bahaa fi dhiha dageen. Saniif hawwa jedha. Osoo lubbuun sirraan baane, osoo lubbuun sirraan baane gammachuu taatu gammadaa, baaraga taatu baaragaa deema. Warra gammachuun deemu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Duba hurri boodaa kun waan akkaan nama yaachisaa. Jechi. Ee osoo asiin deemne eessa garti? Yeroo du'aaf itti dhufe san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti suuraa qiyaamaa kallaa idaa balagati taraaqiya وقيل من راق. ها وزنna أنه الفراق. والتفت الساق خرج إلى ربك يومئذ المساق. Laala si waliin fageessu hogguu ruuhiin kokkee geeyse jee gandi walirra jiru kammaa akka kiyyaa keetii kun laala guyyaan ammaa lafa dhees dhiiroo haakima kamtu dhukkuba akkanaa wallaanuu beekaa jee namni ce'uun jira jee inni maal keessa jira namichi wazanna inni beeka jee an wanni na qabe tun har'a kaan hin kaanetti hin qabamee jaa jenni firraa dhiisaa akkaan hin kaanetti hin qabamee jaa jenni. Namni duudee hunda akkasuma jira. Agarsiise kaanni wazanna beeka jedhi jala mure anna ol firaaq wanni na qabe kun addunyaa na baasu deemti. Waltaffati saaqu bisaaq mogoleen walirra keessa magalee kun jalaa ol qabbanaa jechuudha jaalala. Karam deemaa jira ogguus imaltu mana jiraa bara ilaa rabbika kara rabbi deemu jira. Haaya duba amma deemsi kun namni hundi numa deema moo hin deemu? Ni deema. Deemuun namni irraa namarraa naftu, bineensa irraa naftu, mixii irraa naftu. Deemuun beekama. Garuu bakki nama rifachiisu falaa saddaqa ولا صلى. Walaakin kazzaba gaafa addunyaa irra jiru xarraqummaa irra ture laata. Qarshii sadaqatu jennu qabee keessuma galloo qabee keessuma galloo tanaatti yaafta. Ta kafana tokko fa'aa irraa bitanii fi taan gandirra waliin bitu ilmaan bakeetu bara dura taabiyaan kee osoo hin baane wal eegale. Eega tanama si booda hafeeti wali qabaa turte malee teetii miti. Kormarra wal fixaan namni eegisudha. Korora wal fixaan korma taaziyaa irra yaa'iin kaatii jedhaan. Teetan qubaan qoban. Sheekha, dubbii asirra keessee san kan eda biraa kutte. Ee Allahu akbar. Allahu Akbar. Ee kunoo namootuu baata guyyaattii san hin irraanfatina. Anillee kunoo kayyaa harka kakkaaya. Yaadachiise guyyaatti irraa fudhate. Ni irraanfattanii? Irraanfattanii? Obboleessa keenya maxxanfachuu qabnaa xiqqoo qabnurraayii har'a irraanfatanii dhufuun keessan ni mala. Abbaa Saadamillee qarshii 100 as kenne. Allahu akbar. Allahu Akbar. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Harka keessa kakkaaya. Irraa fuudha. Irraa fuudha. Maasha Allah. Asumatti asara akkanatti asmaara akkanatti. Asara keessa namoota waan qabdan haaraan kana qabne golgolgalatti qophaa'u qotta. Ee milkaawe barisaa keenya galatoom jazaakallahu khairan. Rabbi haa milkeessu barisaa kana. Amiin. Waa hedduu nu yaadachiisee kana biyyatti as deemtus jee namni barate nama keessa jiraachuun tokko hin beeka. Laala maaliif fuulduree biyyattiis akkaataa kana laalee akkaataa nama keessa jirus laalee dubbata. Du'aayii illee biyya guutuu nu yaadachiisa ganda bira dabree. Beelaa fi balaa lafa duraa deebisu. Amiin. Akkana wal qabamee masalaatuun kun beeka. Waa lama qabaachuu qofa. Tokkoffaan nageenya, lammaffaan fayyaa. Sagalee immoo yoo nageenyi hin jiraanne yoo fayyaan hin jiraanne. Amma kasiree mana ammaadhaa jiru akka. Kanagee hin qabne tasgabbuma qabaatee ummata gagattaa'ee mana isaatii haftireetuma dhufuudhaaf awwalaa. Saniif ummata keenya 50 keenya. Sanii insha Allah asitti gaa dheeysine dheefaa sattaa hojirra nama keenyaas Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam fakkii keeysan kanaa fi fakkii warra gandatti hafee gizee himu. Man khaafa adlaja wa man adlaja balagha al-manzil. Namni waa sodaate yeroodhaan deemaa jiru. Gizeedhaan. Namni yeroodhaan deeme nagayumaan bakka itti deemu san dhaqe. Amma fakkeenyaaf gandi tokko akka fakkii uummata dinniinsi tokkotti dhufeeti. Dinniinaan kun maal jedha? Aboo boru ganama bariisaa irratti yeroo subiin azaanamtu diinaa biyya tana seenee dha'uu deema. Nam tokko dhiiran jaan dhalan jaan biran dabranii hee an edanaa isin bulinaa bahaa jedhe haftee mana waan biratti hin hafne warri ganda kanaa bakka lama dhoohee jeema fakkeenyaaf. Kaan maal jee jajjabeenyaa fi amna saffisaan deemuu isaa abdatee eega subii irra taate kifa booda wanni magriibaan yaanuuf maaltu haa jira. Kaan ammoo yaa boo hangaa namni kamii beeku waan lallabu gideen hin deema jeeti magriibumaan darasaa guuratee ka'ee jenni bira. Jajjabaan ammoo ni taa'e usee gizee isaa 8 itti garagale tana xiqqoo mataan lafa kaayaa jee jeema. 9 matiin ka'ee deema. Hirriibni kutee dhiitichuma hulaa waraanni ga'u godhuutu dadammayse. Eessa abbaa isaa dhaquma? Dalagaa jabanii taa'e. Aboori dalagaa. Qabame waan qabame. Qabame. Akkana jedhe. Dinniinsi dhufatan eenyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummanni du'i. Kana jechuun maali? Warra gaafa fuune salaanna jedhu. Gaafa xiqqoo dulloomne masgiida gallee ta'uu banna jedhu. Kana bara. Warri gindumaan osuma dardaraa ibaadaa Rabbii itti galma fite achumaan sheexaana duraa bee. Kaanoo sheexaanni eega dila kana wajji ture saahiba wayita deemtaa jeetuma kuun obbaa abaluu faa kan salaanne kanumatti itti fuula Rabbii gala laala. Hin jiru namni kanaan agarreeti. Aboo namni du'ee janaazaa dhabe achi maal qaba? Maalirraa gandi hojii jiraatu kun si beeka moo si beeku? Aboo abbaan abaluu kun salaatuu jeetuma namni si mata kana guyyaa jiru. Laala. Nama kana guyyaa jiru tarabbumaa haasa'ee jara kanatti. Awwali fakkii sheekh. Guyyaa akkana laala. Amma gibeen walii oo'an uummata keenya. Waamichi kun waliin ga'utti nama waliin ga'utti hin jiru. Duba amma nama manuma isaa kana ciqilfatee tuma taa'u. Amma namni kun gidee du'aa irra taa'atan ma qaba. Ni qaba amma ni qabaate. Haa inni qaba jettanii isa. Deebisaa godhaa mataallee kana loltan laala. Kutaa hojii jiraatan amma dubbiin ta'e dadhabaan galtu taate. Saniif uummata keenya arruma dinniinsa kana walii kannina. Booda salaannaa booda qaraanaa gaafa dulloomne ammoo osoo humna qabnuu duniyaa dalagannee adajuu kana ofirraa dhiisaa. Akkuma san boodaan tee booduma ilaa hanga akhira umriitti sitti hin dhiisu sheexaana sitti hin dhiisu. Haawwan keenyaas abbaa keenya tokko ka gara amantii islaamaatti as dhufee as keessatti ni deeggarra jennee jirra waan qabdan gumaaffadhaa maasha Allah baarakallaahu fiikum. Diimaa sheekatti namni adda jiraachuu kana. Akka sheekatti Maasha Allah Allahu akbar. Sabaa taatan boorra. Allahu Akbar. Saboo hirriibaa osoo hin dhuftanii maal godhaa? Allahu akbar. Allahu akbar. Toltuu himan hin gammaddan, hamtuu himan hin rifattan, maal mataate yaa malee. Heddumaan as hin jirre heddumatti kana taatani. Laala. Saniif ummata laala. Wanni haasawamu kun hundi suufa haasawamti. Yoo gaariin dubbatamtees gammaduu yoo achi ka'ee jiraatte. Yoo hamtuun dubbatamte rifachuu achi ka'ee jiraatte. Akka naa bara. Yoo hunda karma calmatee yoo teessise. Mee adii gurguraa eessa ka'ee jirti yaa. Rakkoo moo rakkoo miti? Rakkoo. Ammachi olii yaa. Ee. Jajjabeessi jedhee sheekatti. Jajjabeessi achi olii. Laala. Guyyaa tokko Rasuulli Rabbi bir sallallahu alaihi wasallam amrii sadaqaa takka dubbatee dhalaan tun nan dhageenyeen se'aa jee keessa dhaqee gorte jedha. Akkarraa kana sammaan hin jiru beekta. Yaa maashara nisaa inni reetu kunna aksara alinnaar tasaddaqa yaa jalmaan dhalaa sadaqadhaa. Irra hedduu warra ibiddaa isinin harkee sadaqaan dirii dhaamsiti jee jedha. Guyyaa tan gaa dhalaan saabaa. Akkuma har'a teenyaa dhiira irratti dhiira mo'atu kana. Amma dhiira irraa gizee dorgomu kamtu mo'achaa jira? Gootaa kan maqaa waanitti goonu isaan maan moo jira? Amma kan nuti waliin qusaayinee 50,000 ga'uu dinne haati maamanuu fiddeetuma dhiira guutuu masgiidaa baaftee bara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Irraan kaayee godhu dubbiin ture. Gaalaan suma jahaatan fiddee hoo rabbi umrii si keessa barakaa haa kaa'u. Aamiin. Rizqii si keessa barakaa rabbi haa kaa'u. Aamiin. Isinis akkasinni kannitanii gootanii akkasitti. Haa rabbi isin bira haa kaa'u. Aamiin. Akkuma har'aan tanaa'uu akkasitti nu mo'achaa jiran gaafasillee wallaahi waan gurraati hamartiidha waan mormaati dahabni tokko irratti namni jedha fixanii huccuun. Gaa itti Abdallaa Masuud takka mana Rasuula dhufte jedhaan horii guddaa qabdisan. Hodhaa kan rabbi biraa haa kaa'u. Aamiin. Jaarsi sheekaa beeka kitaaba beeka. Gidee mana walii galan akki jeen namni akkaan ati irra sadaqattullee so'aaba qabdu. Anumaa fi ilmaan keetii jee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ati abbaa mana kiyyaa ati ilmaan kiyya. Sadaqaan ammuma taatii jettee isiinis kaa kitaaba kana beektii bire. An kun yoon kijibe rasuula gaafadhu jeen inninis. Amma kaasiitu horii kana fudhachuuf itti haajame atummaan ka'ii gaafadhu jette. Si sadaqachuuf haajame ta'e ibidda irraa cufu si atummaan gaafadhu jeen inninis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isin akkam jee gaafate jaartii tiyya takkaa sitti sadaqadhee itti bitaatii yaani. Hin boqqottu ree? Baga nutti hin gaafatin irraa Yooma qumaafuu waan toltu. Akkasin dhuftee jedhaan murattuudha. Eega sadaqaan ibidda namarraa dhufte nama irra caalu sadiif hin kannaa. Yoo dhugumaan isaan taatees. Gaa jettee dhuftee rasuula bira sallallahu alaihi wasallam. Ayota keessaa kunoo maallaqa laala duruu garoomsuu eegalanii du'aa inni godhi jedhan. Bu'aa ayota keenya kana akka ayota sahabaa san rabbi haa godhu. Aamiin. Aboota akka Zainabaa jaartii numa sun san rabbi haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Aamiin. Umri isaanii keessatti barakaa. Aamiin. Rizqi isaanii keessatti barakaa. Aamiin. Fayyaa isaanii keessatti barakaa. Aamiin. Jaalala isaanii keessatti barakaa. Aamiin. Maatii waatii isaanii keessatti barakaa. Aamiin. Rabbi haa buusu. Aamiin. Bi akka subhaana rabbika. Rabbi dhuftee duba yaa ergamaa Rabbii amma Bilaal ulaa irratti arka. Ni sodaatan Bilaal kana. Bilaal kootu rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam gaafii takkaan nu dhibe nu deebiti jaanii jette. Takkaa jedhaa mana keessaa taan saaraa tan jaarsi sheekhaa akkuma isaan Abdallaa Masuud jeessan jettee jeeniiti akkasuma rasuula gaafachuu dhufte laata. Maaliif dhufte bar waan akkanaatiif hin dhufe maaliif dhalaa wal gaafatti bire. Haaya haajaa teenya takkuma Bilaal fi gayyaamanii Bilaal ni erganii maqaa keenya immoo yoo rasuula si gaafates nun himinii jedhanii namaatu kana jee malee nun himinii haya jee biraa kutee bire namni keenya bakka nabii gizee dhufte tasaabaa deemtu numa jaami daliilli maali silaa siin jaanii qofte moo kun warra daliila dhaggeeffadhu. Bilaal gizee dhaqe kaa yaa ergaa rabbii kana akkana gaafii namni kanaa fi kana ja'aa jee. Eenyu isiin jennaan gaafirraa tana bii dhuftee mire Zeynaboota tokkoo jee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zeynabaa ta meenaan takka jaartii Abdallaa Masuudii takka Taansaaraa takkaa jee. Guututti himee yookaan amma. Hima moo himne ree. Maal him taanni taati. Tana bii dhufe gaa. Tana bii dhufte tasaa baafte gaa bakka. Akkasitti Ee wallaahi jee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abbaan mana keetii Abdallaa Masuud san dhuga baanaa. Dhugaa qareenni. Sadaqaan sunnaa namni akkaan itti haqaa yoo jaartiin waa harkaa qabaatte jaarsumatti. Beekamma jaartiin tun hariifaa hariifaa jira. Eessarraa isin tun qabeenya kophaa fiddee jennaan maaluma inni kanneeffaa dalagattee inni tirfeessitee gadi qabaattu taate laata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Koo haadha manaa ta biligaa aananii jechuun takka irraa takka san rabbi isinii haa godhu. Aamiin. Ha qabdan san isinii haa godhu. Aamiin. Gariin hoo maal goote? Sheeyxaana tokko qattee asaasu jira jee sirra fuudhuu deema. Sirra fuudhuu deema. Akkam godhuu wayya? Faffacaasuu wayya. Irra baafii bar guyyaa. Dhiira laal. Dhiira isinii qooysee. Akka irratti fuudhe. Yeroo hunda ta biligaa ibiddaa tajaajila. Guutuu har'a teetii dhuftee dan gootee fixee hiriyaa teetii booliis goosifte. Garii immoo sii waan takka saantima hin qabne si dhuftee si ol kaaftee mudhii hidhattee si cinaa dhaabbattee kuunoo si ol kaafte laata. Sadaqaa hojii kan ati boodara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haadha manaa takkanaa rabbi isin haa godhu. Aamiin. Sakun maal godhata wayyattee ni maaf dallaan isin? Jenneen. Hin bari hin jenneen. Sakun maal godhata illee hin jenneen laata. Gaayatteet madayteetu. Maaliif isiin wanni faayidaan isii guddoon ibiddummaan akhiraa ka jahannam san irraa dhaamuudha malee waan biraatii miti. Ijji sahaabaan Nabii sallallahu alaihi wasallam dhiirti isaaniitiif dhalaan qabduu fi teenyatuun waladda jallaan. Latarawunnal jahiimii Rabbiin jeesan. Asii aakhira jahannama gartanii yesan qaban jallaan. Oo jedhan Rabbi nutti haa kaa'ume. Aamiin. Naguma qabbanannee yaane malee bara. Bara waa baatanii birattee deemu tanaaf yaa akhi tun foormii bartun manzaraa bara. Tanaaf barta waa gara. Dhiirti isaanii fi dhalaan isaanii asii jannata chittichi harkan bareedina san dhaquu kajeelan. Asii azaaba chittichi harkan hamtuu san dhaquu sodaatan. Yeroo wanni hamtuun takka dubbatamtu firra kombolchanii laalan yaa Rabbi kiyya dhiiroo bakka tana keessa niin jira yaa Rabbi na baasi jedhanii waywaatan. Naaf je'een bira hin jirtu. Munaafiqa malee. Munaafiqtoota immoo Rabbiin nu keessaa achi baase yaasabuuna kulla sayatin alayhim hin jenne humna du'uu jechuudha lafaa kana. Faazaruu. Nama waan jaamu hunda naaf jaametti naaf jaamee jeetuma qabatu adawwiin isuma sanii san firraa eegaa jira billaa. Maaliif? Gaqqabeen laala. Hunda firra kombolcha. Firra achi qabuu hin beeku. Yoo hamtuu agarte bakka jahannam nama geessitu irraa fagaadhu waswaasii rifadhu. Akkamittiin keessaa bahaa bira dabra jiyyaadha. Haga walii maal? Yoo waan jannataa dhageeyte akkamittiin sadarkaa san harkadha jedhii fuuldura deebii itti dhihaadhu waan san. Zanniif balleessaa ta'uu. Sahabaan Nabi haala san qabu wanni Zeeynabaan sa'ummaan godhata abbaa manaatiin hin jedhiniif Nabiin tasaddaqna yaa maashara nisaa inni reeytu kunna aksara alinnaar hanganumatti dhagahamu jira jenna. Irra hedduu warra ibiddaa dubartiidhaan arkee sadaqadhaa if baraaraan jenne ifuma baraaruu saniif kaa'e.